የወዲ ወዲ ቻሎ እስቲ waa'ee keenya moo amma bar kan hoggaa 9 biyya arabaa hojjette, kan hoggaa 7 biyya arabaa hojjette, kan hoggaa 6 biyya arabaa hojjette, kan hoggaa 5 biyya arabaa hojjette, duddi ishii kun shaffaaxaan biyya arabaa fixee yoo biyya galte illee daa'ima takka deenyan ishiin kinoo kolkoloofte kolkoloofte. Dubartiin biyya arabaa jirtu tun bar Itoophiyaa gallaan takka deenyaan kalaas kolkoloofte. Ani qiyaaman irrumaa fagaattidha. Yoo biyya galte kana qiyaamuma rabbii kanaatu inshaalla irrumaa fagaatti. Bin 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 bin. Dayyuusoftee kinu, dayyuusoftee kinu, waan malee taate bin jetti dubartiin biyya arabaa jirtu sun. Si galee bin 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 Itoophiyaa hoo galte. Itoophiyaa gallaan kuni amma furdina isinitti fakkaatiin, kun amma toleeti miti barmu. An jedhe kun this is ruuz, this is ruuz. Ruuziin hoo irraa dhaabbate amma fuulli kiyya kun walitti dhommoqee ganniin akkana jirtu sun hoo Itoophiyaa galte hin bushooftu miti. Innaa lillahi wa innaa raaji'uun, hin bushooftu miti, rabbi isinitti fidin. Kana humna keenya fixanne nuti. Kushinaan arabaa humna keenya fixe. Hojiin arabaa humna keenya fixe. Kanarratti iyyuu maallaqa keessan achitti bun, asitti bun, achitti bun, asitti bun. Bun nu gooti, bun ishii haa godhu, achitti bun, asitti bun. Bittin bittin bittinne አይደለም ውሽቅ godhadhu ውሽቅ. Dooraala 50 50 kiloo wannoon qaba. Qaraxiitiin hodhadheetu qaba. Qaraxiitiin, wallaahi qaraxiitiin hodhadhee qaba. Gizee gunda damoosati gizee fudhadhe dooraala 50 50 fudhatan achi keessa godha. Gaafan gale fudheen gala jedhee. Waggaa 4 biyaansi gara dooraala 5,500tiin gaadheera. Irraa fuudhee fuudhee 50 50 tana, bakka 50 50 tan damooza tiyya 50 tana irraa fuudheen achi keessa xaal. Achi keessa xaal. Maaliif jennaan ofan xaggana gooftaa koo, gaafan biyya galanii daaraa ta'ee jiraachuun fedhan. Bukunii ta'een fedhaachuu fedhu. Sanaa jedheetin bashaqqaxee jiraachuu barbaada gaafan biyya koo galee. Bashaqqaxee bashqixqixxee. Egaa. Hin bitu hirri Itoophiyaa. Zayitii yoo si bite, gaazii siif hin bitu hirri Itoophiyaa. Gaazii yoo si bite, soogidda siif hin bitu. Siif hin bitu bara. Jireenyi biyyaa baay'ee ulfaatti. Zayitii jira, barbaree jira, shiroo jira, buna jira, baabura deemu jira, namni yoo du'e boo'a deemu jira, sargii deemu jira, baga maaramiin nagaa siiktee deemu jira, kiristinnaatu jira, mirriqaata jira, ollaadhaan walitti dhufu jira. Ati birrii hin qabdu taanaan baldayyuus kana hundayyuu adabattee teessa jechuudha. Kanaaf maallaqa keessan walitti qabadhaa, amma isiniin galchaa deemee sana shaaworii seenee dhufa. Kottaa isiniin galchaa, maallaqa keessan walitti qabadhaa. Dhiirri takka daabboo ta'e barbaada, takka maallaqa kee barbaada. Mee amma laala, amma maal goota isinitti fakkaate? Amma maammadoon dhugaadhaan jaalalaan sitti dhufu bicuu bicuu dafee dafeetu iyyuu siif hin dawwalu. Torban itti faasii dawwala. Akkam, nagaadhaa, dalagaan akkam, fayyaadhaa, hin jabaattaa sin jedha. Tanarra sitti hin dubbatu. Maammadoo baldayyuusni immoo, maammadoo baldayyuusni maallaqa barbaadu yookaan daabboo ta'e barbaadu har'a wal baratteemi. Har'a wal barattee nagaadhaa, akkamii, fayyaadhaa waliin jetteemi, guyyaa 3 guyyaa 4n booda si yaadee bar lubbiyyee, lubbuu keessaa haa baatu, si yaadee bar lubbiyyee, guyyaa 3tti si yaada bar, ganaa maalummaa keetuu hin beeku bar. Ganaa otoo lukti kee qomaaxaa ta'ee sirrii ta'ee hin beeku bar. Ilkaan kee cabaa ta'ee fi sirrii ta'eedhaan beeku. Iji kee jaamaa ta'eef sirrii ta'eedhaan beeku, guyyaa 3 hin beeka, lubbiyyee si yaadee bar jedhaan. Yoo inni akkas jedhu san wayi jettiin ka ishiinis kakaate faaxee mataa qaffal'aanaa, wayi anillee si yaadee bar lubbuu, anillee si yaadee, akkam nagaadha jettiin, nagaan ishirraa buqqa'u. Si galee? Laa, dhiirri akkanaa kun hin ta'u jechuudha, inni birriif dhufe. Si galee? Dhiirri akkanaa kun birriif dhufe. Kazaan bakka akkas lubbuuti ya jedhaan dafee dafee si dawwala immoo, dafee dafee jaalala keessa si galchuuf dafee dafee si dawwala. Saniin booda si jedha. Kazaan galgala si eegee immoo si dhufa, galgala si eegee si dhufa laa. Galgala si eegee, lubbiyyee akkam ree, nagaadhaa ree, fayyaadhaa ree, akkam ooltee ree, nagaadhaa, dalagaan akkam ree sin jedha. Bar si arguun fedha bar, si laaluun fedhamee, viidiyoon abba hiree maaliif fattee jirta ree akkasin jedha lammaammadoo baldayyuusni kun. Kaazaan kaate kaa faaxeen soqolatte kaate ibidditti qabate kaa itti loqqofame kaa kinoo mataa ishiitti jinni yaabbate kaa kinoo kaa kaate kaa kinoo kaa bijaama ofirraa baasuun dhufe kaa kaate kaa kinoo fiiguun dhufe kaa maammadoo akkanarraa of eeggadhaa, dhugaan isiniin jedhaan la. Maammadoo dhuguma immoo dhuguma arakaata jaalalaatiif si barbaadu. Dhuguma boru gaa'ela si wajjin uummatee si barbaadu kun torban itti faasii dawwala. Tiifuun dawwalu dafee. Torban itti faasii dawwala. Hoo si dawwalees haaluma jireenyaa si gaafata. Dalagaan akkamii sin jedha. Jabaadhu kaa sin jedha. Daa'i sin jedha. Dhaqa. Danuuyyuu bicuu bicuu si taasisa. Maammadoon dhugaa barbaadu. Kan baldayyuusni kun immoo baldayyuusni itti haramni. Baldayyuusni kun immoo kan maallaqa barbaadu yookaan kan daabboo ta'e barbaadu kun irafti si oogga yaa obboleettii koo si yaade sin jedha. Yoom uftaree sin jedha. Lubbuu tiyya sin jedha. Nafsee tiyya sin jedha. Bara akkana si ta'e ani yoon si dhiise rabbi naa haa ganu jedha. Ani sin ganu jedha. Haga dhumaa si waliin jira. Hin qaajja'a akka waan nama nissaa seenu. Hin qaajja'a kaa, hin qaajja'a kaa, kaan qaajja'a kaa, akkanas sii ta'a ja'a, akkanas sii ta'a. Kaalaas kaa faaxeen kaa akkuma harmi kun irra qalbii irraa nama dhugaadhaan isa ishii jaallattu argatte soqolatte yookaan hoo ijaaza buunis danda'ame xarragagte deemte kaa xirriggatte deemte. Xirrik xirrig ishii haa godhu abdaareessi koomandoo xirriggatte deemte kaa soqolatte ሄደች ሄደች። ከዛን ሄደች። ከዛን በቃ የፈለገችውን አደረገች። ከዛን በቃ ብርም ይሰጣል። ከዛን ብሯንም ህንካ የኔ ጀግና፣ ህንካ የኔ ሸበላ፣ ህንካ የኔ ጎጣ። ያ በልደዩስ ያ በልደዩስ ያ ብንቲ በልደዩስ ከላስካ ፊጠት ጋ waan qabdu akkana laal akkana bara akkatti wal fixaa jiran bara guduma kana dhagaa oola barani baldayyuusni kun guduma bira barri seexanuma kanaan lafarra deema kaa kalaas. Kalaas kaa hoo immoo kan Itoophiyaa chiggaaramii kana hoo ta'e immoo qoy an Itoophiyaa chiggaaramii kana isinitti hima. Silaa yerri Itoophiyaa chiggaaramumaa inni. Anuma biyya Arabaa jiru kana iyyuu wayyaan biyya Arabaa jiru kun inni daabbuma tanaallee argannaan namarraa gettaa. Amma kan Itoophiyaa kun immoo sitti dhufa kaa. Dura hoo sitti dhufuu adnaaqinatiidhaan namatti gala. Adnaaqinati jechuun maal jechuudha afaan Oromiffaatiin? Adnaaqinati jechuun maal jechuudha afaan Oromiffaatiin? Kanaaf abyaa jalatti. Adnaaqinati. Ish, na harkaa badde. Kabajaa. Kabajaa miti. Si faarsuu jechuudha. Akkas jechuudha. Amma akkasitti sitti dhufa kaalaalime amma doon Itoophiyaa hin dhufaa. Hi sin jedha. Hi jettiini. Hi hi. Akkam nagaadha. Fayyaa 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 sin jedha. Kazaan bar sin kabajaa, bar sin jaalladha, bar natti toltaa, bar natti toltaa si jammara kan Itoophiyaa chiggaaramaan kun bar natti toltaa, bar natti toltaa, bar natti toltaa sitti dhufa kaa. Wahi kaa ishiinis kaa kaate kaa, wahi soqolatte kaa kaate kaa, wahi kaa lubbuu kiyya jechuun dhufe kaa, wahi kaa yaa saree tiyya jechuun dhufe kaa. Saaniin booda maal gooti kaa? Suuraa naa ergitu dhufa lutti dhufa kaa, footoo ergitiif kaa. Jette minnikfatte footoo itti ergite kaa. Kalaan zarii isaan qorattu bar, zartiin ishii gabaan bahini. Zarii isaan qorattu mucaan kun duubni isaa maaliin jettu bar. Gosti isaa budaadha moo nagaadhan jettu bar. Ani gosallee nan qoradha yeroo tokko jana januu fedhe. Gosallee qorattu ilmi kun ilma tumtuuti moo ilma Oromootillee jettu la. Ilmi kun ilma maal isheettillee tillee qorattu kaala kaate ka soqolatte kaate ee lubbuu jettiini footoo ergitii fi ee nabsee jedhaanii footoo ergitii fi kalaaskaa footoo walii ergamaa kalaaskaa walii janajjanamaa kalaaskaa yaa lubbuu jedhamaa hagam biyya Arabaa guutteedhaan kaan mala yoo birrii barbaaduuf deemu kaala. Shuuf amma kun istaayila birriiti. Wal janajjananii lubbuu jedhaanii nafsee jedhaanii akaacha baatee kakataaffi ani niitii hin qabu jedhanii ani akkana takka'u jireenya kiyya keessa si jammarame irri bar sobni isaa kijibni isaa kan daangaa darbu bar haga feeto dubartii 500 lafarraa muxut godhee durbummaa ishii fixee ani dubartii bira ga'ee hin beeku sin jedha. Dubaan koo akkaatee laal taate. Kaate kaa ishiinis kaa itti matte kaa seenaa itti mattee ani jireenya kiyya keessatti duraan dhiirri oo duraan chiikii qabaattellee jiraatte kaa akkanatti akkana ta'e tan akkatti addaan ba'e jetti itti nasannasatti kaa gadi nasannasatti naxalaa nasannasatte kaate kaa gadi nasannasatti ka'an kaa wal nasannasuu ka'an kaa wal gingilchuu wal afuufuu saniin booda kaa kaallaa otaalaan rabbi isinitti haa fidu saniin booda maal godhan kaa hin bada kaa online irraa kun chiggaaraa min tahaaree online irra birrii barbaada dhufe inni ishiin amma kan dhiphatti kaa wayyoo kaa mataa dhukkuba kaa ijaarsa harkaa bade wayyoo kaa hin boochi kaa wayyoo kaa maal ta'e jetti kaa wayyoo haadha ishiitii akkasitti yaaddoftu bara yaa binti dayyuus haadha ishiitii akkasitti yaaddoftu bara. Obboleessa ishiitiif akkasitti hin yaaddoftu bar. Abbaa ishiitiif akkasitti hin yaaddoftu bar. Bakka inni maaliif masmara irraa bade jetti bakka mataan ishii kun boyyoofata kaa. Jettee kaa kiloo gaara cilaaloo fakkaattee deemti kaa kalaas. Kazaan torbanis ta'uu torban irra hin cufatunnu torbaniin booda biqqee ol dhufa akkana qandaawuxaa boolla wanti keessa munyuqqata dhoqqee keessa munyuqqatu munyuqqatee dhufa munyuqqatee dhufa munyuqqataan dhufeef ka munyuqqataan ishii oo maaloo taatee ittiin kan maal taate maaloo ani akkana ta'e maali lubbiyyee ittiin maaluma issi godhee ittiin hin boossi bar foqa dugaanii hin boossi bar baandiraan biyya Itoophiyaa ishee gubu gubanne hin boossi ka maaluma taate jettiin maaluma taate jettiin bara akkanaa silkiin kiyyaa akkana ta'e jedhaan. Kala silkii irraa jammara ka Maammadoon Itoophiyaa chiggaaramaan silkii irraa jammara. Bara akkanaan ta'ee, bara akkanaan godhee, bara akkasiin ta'ee, bara akkanaan ta'ee itti nasannasa kan tala koo yaa'ee numusa keessa. Bara akkanaan ta'ee, bara akkanaan godhee, bara akkanaan ta'ee, bara akkasiin ta'ee kaalaas ka laaxqoote birriin ergitii fi silkiin isin bitamaa saniin booda shuwayyee shuwayyee baajaajii bituun dhufaa shuwayyee shuwayyee waa godhu. Kalaas akkanatti birri ishii fixxe bakka. Akkanatti jireenya ishii fixxe. Saniin booda inni irraa moxoxxi ishii godhee irraa luqqifatee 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 oo garaa of gahee ijoollee gara laafoon tapha qabaadu guyyaa 14. Saniin booda birrii ishii xoragattee yaa jettee taasise jechuudha. Isin galee? Kanaaf maammadoo Itoophiyaa sin janajjaninaa an amma isinirraa bahuudha. Gara laafa ergadhu sin galcha. Maammadoo Itoophiyaa sin janajjaninaa, maammadoo Dubaay illee, maammadoo Suud illee hin janajjaninaa. Faaxeewwan tiyyaa dabadhaa mana keessan taa'aa, birrii keessan qabadhaa. Namni birrii qabu waan hunda qabaa. Birrii yoo qabaatte waan hunda qabdaa. Haati teetiyyuu sin jaallattuu maallaqa dhabdee yaa obboleetti tiyyaa. Haati keetu sin jaallattu, obboleessi kootu sin jaallatu. Ani Itoophiyaa galeetan bara. Itoophiyaa galeetan birrii taaskii ittiin deemu dhabe. Finfinnee waan ani ittiin deemu dhabe. Nama gargaaraa naman ture sun. Laali kaa obboleessa kiyya manja fiqaadiin barsiise kaa geessan. Waan mana isaanii hin goone hin jiru. Itoophiyaa galee garuu birrii taaskiin dhabe laaf biyyoo abbaa keessan nyaadha. Birrii taaskiin dhabe. Hoo birrii hin qabaatiin haadhoo koo haati teetuyyuu guyyaa sadiin booloo sittetti. Si galee haati teetuyyuu ni jettan xilaan. Birrii ati dhabnaan. Garuu gaafa galtu san ka lafan tuqe siin jedha laa lafan tuqeen ka shaanxaan guutamee gale ka giiftii koo salbaaja fuutee galte salbaaja fuutee galte birrii of harkaa qabda. Lub maal kan maal sii hojjennu maal sii laannu siin jedhan torbaniin booda muka hudduutti ol si naqalla haadhumti teetuyyuu. Birrii teessan qabadhaa isin. Uummata Itoophiyaa uummata baldayyuus kana nyaatanii hin quufan isaan biyyoo haadha isaanii nyaatanii qo'aa gaara laafoon galchame. Uummanni Itoophiyaa nyaatee hin quufu ijoollee koo. Nyaatanii hin quufan uummanni Itoophiyaa nyaatee hin quufu otoo warqii uffisteef nyaatanii hin galatoomi yaa intala koo siin hin jedhan. Fuula Galatoomi hin jedhan. Kanaaf isin birrii keessa.